እሺ አኔ ታደሰ ባይሳን ጀዳማ ኦጌሳ ቆናቲ አና ወልሶቴቹዳ ሜ ሲኒስ አካስማ ማቃኬ ሰኒፊ ገዮጂ ኬሰኒ አካስማ ሲሞ ዶካናቲ የሮኒ ሲነርጉ ወጂ ወይቶ ጀታቲ ይርቱ አኑ ጀታ ጀርተን ሰናፊ ሙይ ቡአሳሌ ፋይዳሳሌ ኑይብሱ ደንደሱ ኤጋ ኩማ ሲነጋ ፈተኒ ማቃንኮ ደርጋጎ ደጀኔ ደሞላን ጀዳማ ገሄ ነጂ ኮቲስ ጀታ ድሬ ሚሶማቲ አና ወልሶቲ ጋንዳ ሆቢ ኮጂቲ ኦጌሳ ሳንሲ ቢከልቱቲ ጀቹዳ ኤጋ ኩማ አርጊተን ጋንዳ ሆቢ ኮጂ ኬሳ ናኖ ኤፍቲሲ ኬሳ ጀራ ናኖ ኤፍቲሲ ካና ኬሳቲሞ ማዳባ አሻክልቲ ረዳምኑ ዮካን ኩዱራ ሞዶራ ረዳምኑ ፓርማ ጋርዳኒ ካንጀዳሙ ካና ረዳቡዳፍ ኮፔሳ ጀራ አሻክልቲ ይሮዴራ ቱራኒፊ ወጅማንሳ ጫልየኒያካ ሳይንሲ ብራዮ ከንሞ ኦጉማ ብራቲ አሻክልቲ ብራቲ ፍታውቲ ማዳባ ቆፎሬ ይራቲ ታውንጎኑ ዋንቶትኒ ኢሳባርባጅሳ ዋባ እቱ ጅራጀቹ ሳናከሳ ኢጋቲ ኩናማ ሜቴራ ደሪኒሳ ሜቴራ ሻኒ ማዳባ እናባስኑ ዳልገሳሙ ሜቴራ ተኮኒ ዋንቶኒሞ ማዳባ ካናቆፈራት ወጀታማን ዋሄዱ ትጅራይቹ ሳናከሳ ቶኮ አማ ቢዮን ዲከኒን ባርዋችሳ አካ ኮምፖስቴቹዳ ዳራኒን ባርዋችሳ ቢዮን ቦሰናይን ባርዋችሳ ካሳሊን ባርዋችሳ አካሱማ ቡፓ ጨጨባን ለሂን ባርዋችሳ ሻሌኒ ፓርማ ጋርደኒ ካን ወጀቹዳ ፊ ኑተጃጅላ ዮኪኑ ፋያደን ዋሄዱ ትጅራ ኢሳዋኒ አሴታርጊታንኩኒ ኬሳ ካ meesha wanta kana hojjechu dhaf nu barbaachisani isa wan kana ammoo tokko tokko yoo isinitti agarsiisu amma kuni akaafadha kan biraa ammoo doomadha jechuudha doomaa kanaan kunnaa jechuudha kunis faayidaasaa qotuudhaaf nu barbaachisa jechuudha kan biraa akkuma asirratti ilaaltanitti wannoon shikaalli nu barbaachisa jechuudha shikaalli madaba irrattis ta'ee roga arfan irratti dhaabne parma gardani kana safarachuudhaaf duraan dursine shikaala dhaabnet erga shikaala dhaabne safarre ka safarre san immoo maal goona sarara saasan dheegne baafannaa jechuudha inni guddaan shikaalli kaa wanti nu gargaaruuf wanta tokko sirreessuudhaaf nu gargaaraa jechuudha kan biraa sibaagoon kuni akkuma dura isin ibsuuf yaaletti shikaalatti hiinet madaba isa sirreeffannaa yookaan immoo bu'uu isa sirreeffannaa jechuudha kuni sibaagoodha kunis maateriyaalii yookiin meeshaa nu barbaachisan keessaa isa biraati jechuudha ta'eef qote bulaan keenya kanatti gargaaramuu illee ni danda'a kuni meetira bakka bu'ee nu tajaajila jechuudha safaa bu'uu seentimeetira 30 ammam akka walirraa fagaatu madabni tokko seentimeetira 30 walirraa fagaatee gidduu isaa sassafarachuudhaaf dirqama ammas meetira barbaaduun dhaqnu jechuudha haaluma naannootiin mukumaa safarree kun seentimeetira 30 nu safara kunis bakka bu'oo san nu barbaachistuuf bakka bu'aa jechuudha amma asumarratti immoo waa lamaaf kan nu gargaaru kuni seentimeetira 50 innaa madaba keenya bu'oosaa gadi qonnee baasnu sana irraa gadees nu fayyada dalgees nu fayyada jechuudha kanas kanumaa safaranna kuni meetira bakka bu'aa jechuudha egaatii madaba irratti wantoonni nuuf qophaa'uu qaban waa hedduudha waa hedduu keessaa tokko biyyoo dikee kan jennu sun kana jechuudha dikee amma meetira 5 irratti meetira 1 meetira 5 irratti kan nu barbaachisu dikeen kuni kumtaala 2 jechuudha kumtaala 2 kana qopheeffanneet cinaa masaatti walitti qabannaa jechuudha kunimmoo biyyee bosonaati biyyeen bosonaa kun meetira 5 fi kumtaala 1tu gaa kumtaalli tokkichi sun immoo asumarratti finneet asumarratti qopheeffannaa jechuudha kuni biyyoo bosonaati karaa biraatiin daaraan illee barbaachisa daaraanis kanuma fakkaata amma daaraa kanaka meetira 5 kanaaf kumtaala walakkaatu nu barbaachisa jechuudha yookaan madaabaraa 1tu nu barbaachisa kasalli illee nu barbaachisa kasalli kun nu barbaachisa kumtaala walakkaadha innisi oji mandube yookaan parma gardani kan hojjechuudhaaf meeshaaleen maalidha akkas hin barbaachisanii fi faayidaa meeshaaleen sunillee hojii sana keessatti qaban hunda isaanii tokko tokkoon nu ibsitanii jirtu hamma ammoo akkaataa ittiin parma gardani yookiin hojiin mandubee sun hojjetamu ammoo
hojiidhani agarsiiftanii nutti mul'isuu dandeessu? Toga arfan sanirratti bal'inni isaa seentimeetira 50, gadi fageenyi isaas seentimeetira 50, roga arfan irratti iyyuu ni qotama jechuudha. Erga sun ni qotamee booda madaba keenya baafanna. Madaba keenya ennaa baafannu qaa meeshaan akkumaan sila isinitti hime dalgeessaa madaba keenya meetira 1 safaranna. Meetira 1 safaranne dheerina isaa ammoo meetira 5 asii qabnee irraa gadee safaranna jechuudha. Meetira 5 dheerinni isaa dalgeessaa meetira 1 sana booda seentimeetira 50 yookaan ciqilee keenya 1 karanatti safaranna jechuudha. Karanatti erga safarannee booda doomanni jira. Kan safaranne san maal goona? Asis shikaala dhaabne, achis shikaala dhaabne kuni gidduu isaa meetira 1 jennee erga safarannee bakkee kana mallattoo gooneet shikaala xiqqoo wayii gadi dhaabbannaa jechuudha. Egaa san goone booda kuni irraa gadeessaa ciqilee keenya 1tu irraa gadeessaa gadi qotama. Kana seentimeetira 50 safaranna jechuudha. Seentimeetira 50 jechuun immoo ciqilee 1 erga ciqilee 1 safarannee akka haala kanaan gadi qonnee booda akaafadhaan biyyoosaa keessa harra jechuudha. Egaa akaafadhaan biyyoosaa keessa harre wantoonni sila qopheeffanne maateriyaalii yookiin immoo biyyoowwan gosa bira itti naqaman ni jiru. Isaawwan itti naqannaa jechuudha. Irraa gadeessaatis taakkuu 3 yookaan immoo ciqilee seentimeetira 50 ciqilee 1 jechuudha. Haala kanaan gadi fageessinee qonna. Erga wanta kan hunda hojjennee booda biyyoosaa gubbaatti erga harree booda biyyoowwan kan akka biyyoo dikee, bosonaa, daaraa, kasala, buuphaa caccabaa kan jenne san waliin erga maqne booda itti naqanna jechuudha. Haala tole ka obbo Dajane hojii parmaa gaaddanii yookiin hojii manduubii hojjetamu keessatti haala qabatamaa ta'een nutti agarsiiftanii jirtu. Kana keessattis egaa karaan bishaan yaa'u kuni amma asitti seentimeetira 40 ta'uu, boolli iddoo kanatti qotamu immoo seentimeetira 50 ta'uusaallee isa qottanis ammas nutti agarsiiftu. Haa ta'u malee bakka biqiltuun dhaabbatu immoo asirraa kaanee amma iddoo kanatti yookiin bakki kanarraa kaanee amma asitti seentimeetira 50 akka walirraa fagaannee qonnu. Isas immoo seentimeetira 50 akka gadi qonnu nutti agarsiiftanii jirtu. Seentimeetira 50 gadi qonnu kanammoo wantoota barbaachisan kan damma maqaan dhooftan jechuudha. Kan akka biyyoo gabbataa, kompoostii, kasalaa fi caccabaa hanqaaquu daaraa dabalateellee wantoota adda addaatiin biyyoo as keessa dhaabee wajjin waliin qabdanii akka guutaa dhooftan. Idda isa finne immoo marsaa lammaffaa ammas asii amma asitti immoo seentimeetira 50 akka deemnu fi gadi fageenya immoo seentimeetira 50 ta'e akka qonnu. Isas immoo wantootuma iddoo kanatti guunne bakka kanattis immoo akkasumatti adeemsa sanaatiin guutaa akka deemnu ibsitanii jirtu. Adeemsa kana keessatti qonnaan bulaa keenya biratti kan barame madabiidhuma baasaniiti. Madabii sanarratti isaan ashaakiltii adda addaa kan oomishanii isin immoo akkanatti gadi qottanii seentimeetira 50 kana qottaniiti. Kompoostii fi wantoota barbaachisu kana hunda guuttanii bu'aan inni kennu isa duratti barame sanarraa madabii cal jedhanii hojjetanirraa adda kan isa godhuu fi bu'aan inni kennu maal akka ta'e bal'inaan nuu ibsuu dandeessu bakka kanatti. Bakkee kanatti boollatu qotamaa jechuudha. Boolli ni qotamtii. Boolli qotamtii tun bal'inni ishii seentimeetira 50. Keessi ishiitis immoo seentimeetira 50 gadi fagaataa jechuudha. Seentimeetira 50 gadi fagaataa bo'ootu dhufee bishaan bo'oo gaaraa dhufu sun itti gala. Yeroo itti galu faayidaa garaagaraa qabaa jechuudha boolli kun. Tokkoffaa bishaan humna guddaadhaan innaa dhufee biyyoo keenya akka nu jalaan dhiqneef nuuf qofa. Lammaffaa irratti inni guddaan maa inni bishaan as keessatti kuufamu kuni osoon qisaasa'in madaba keenya jalaa seena jechuudha. Keessattuu wanta amma boolla kana bal'isnee gadi qonneef
kompoosti wan gara garaa daara wan gara garaa kasalli itti namu suni bishaan baa'ee ofitti harkisuudha yookiin immoo dhuguudhaaf dandeettii guddaa qabaa jechuudha. Wantoonni kun hunduyyuu duraan dursee gubbaa irratti waliin makamanitti sanaan booda wanti sun madamni erga safaramee dalgee isaatii fi dheerinni isaa erga safaramee booda qotanna jechuudha. Yeroo qonnus immoo madaba sana saayinsii mataasaa danda'e qaba yookiin immoo hojmaata mataasaa danda'e qaba. Cal jennee erguma tokko madaba kana dheerina isaatiin qonnee fuulduratti hin baasnu jechuudha. Hanga meetira seentimeetira 50 yookaan sikilee tokko fuulduratti safaranna jechuudha. Erga safarannee wantoonni dursa qophaa'anii achirratti waliin makama suni irraa gadeessa seentimeetira 50 erga qonnee akkana dalgeessa seentimeetira 50 erga safarannee ammi suni muluun qotameet yookaan hundi qotameet biyyoo isaa sun keessaa ba'aa jechuudha. Erga keessaa ba'ee wanta san amma safarre san seentimeetira 50 mittiisanii fi seentimeetira irraa gadee gadi qonne sana maal godhaa? Biyyoowwan yookiin kassila qopheeffanne sun waliin makameet amma wanti sun guututti itti nammaa jechuudha. Ammas immoo sana erga guunne seentimeetira 50 dalgee achii safarannee itti guunne sanaa jalqabneet ammas seentimeetira 50 fuulduratti safarannaa jechuudha. Sana booda ammas gadi qotuu jammara. Gadi qonneet seentimeetira 50 yookaan ciqilee keenya tokko erga gadi qonnee booda biyyoo dursa achitti waliin makameen akka biyyoo bosonaa, kan akka daaraa, kan akka kasalaa, kan akka hanqaaquu caccabaa gubbaasaa jechuudha. Kassila qopheessinee gubbaarratti tuullanne sana ammas seentimeetirii 50 fuulduratti nam'itu sana maal goona? Ni guunnaa jechuudha. Ergaan ani qonnaan bulaa keenyaaf dabarsuu maal inni tokkoffaa humna xiqqaadhaan waa bal'aa argachuu ni danda'a waan ta'eef wanta kana irratti xiyyeeffatanii namni kamiyyuu haala salphaadhaan maatii isaa irratti hirmaachisee kan hojjetu waan ta'eef kana namni kamiyyuu hojjechuu qaba. Lammaffaa irratti immoo wanti kun humna xiqqaadhaan akkuma isiniin jedhe humna xiqqaa barbaada garuu oomisha gahaa irraa argachuu ni danda'a, galii gahaa irraa argachuu ni danda'a. Asirraallee haadholiin, ispeeshaal haadholiin nyaata gahaa yeroo ulfaallee haa ta'u yeroo kamiyyuu namni kamiyyuu wanta kana asirraa nyaata yoo nyaataaf itti gargaarame nyaata bu'a qabeessa fi nyaata madaalawaa argata waan ta'eef ammallee taanaan hojmaata durattii sanarra hojmaata teekinooloojii parmaa gardanii kanarratti xiyyeeffate akka hojjetu ergaan ani qonnaan bulaadhaa dabarsu. Isaawwan kana ta'uu isaaniiti jechuudha. Tolee kaba booda jiru jalqabaa kaatanii mammaatti waan nu faana turtaniif guddaa galatoo maasiniin jennaa ulfaadha.